Jinni jinni follow godha. Amma gasu mutura kaata. Innama jinni. Na ammaa miti, laa ilaaha illallah, innama jinni jinni. Isa makuma isaattu jinniidha. Eh, maka jinni si barama harawaata jinni si kafale. Laa hawla walaa. Akkame? Dubbisa likkitti ilaala, dhugumaan jinniidha reen allaalaafs. Jinni eh? Jala seenin, jala seenin, hiriima malee bultaa addeeti na gaafadhu, jala hin dhaqin. Wallahi jala hin dhaqin. Maali? Hin dhaqu. Jala Wayyanatti himi, maal jaa? Jinnuma. Warra qabu ka'ee sitti uu jedhu sitti jala jira, jala hin dhaqin. Tayyibaan bantu. Okay, jalan dhaqa. Okay, naafi naafitti seenna amma. Ati nama lama nama diiqam, nama lama sii bitanii jira. Dhiiftu na dhiiftu. Okay. Nama lama nama diiqam. Naafi. Naafi gaanaatu sitti ma naafi dhalattuu Arsii kan jiraatu Finfinnee. Umriin tee meeqa? Umrii ishii hin beeku. Yeroo meeqa na gaafattaree si hime? Irraanfadhee, umriin tee meeqa? Umriin tee meeqa? Waan bira biraa gaafadhu, wanna haaraa waan gaafadhu kaati. Umriin tee meeqa? Umrii addanaa baasi. 25. Ibsaa 25. Anuu nan beekaa, amma dura dhageetin jira. Maal walii qabatan isin umrii naafidha? Irratti daatanii hin kannastaniifi. 25. Naafi. Iskiriinni cabee. Dhuguma ashita sanaan. Iskiriinni kan cabee. Eh? Eh eh. Maasha Allah. Irraa qayyarame? Cabaan. Gurbaan lama. Iskiriina qayyarte? Iskiriina qayyaru jechuun badhaadhuu jechuudhaati. Adda baatee gaafin. Akkas jechuusaa? Eega. Chaarjii, chaarjii fi iskiriina daagan ol jala na jalaa dhoofte, chaarjii qayyaru. Chaarjii qayyarteedha. Iskiriina dura eessatti cabsite? Gaafii uummata adda nan gaafate. Kili zaggi. Mataan dhaabbatta. No, sirruma wallahi iskiriin amma kashiin cabne re. Saniif gaafitte, iskiriinni akkamitti akka cabe, biyya kamitti akka cabe, bara kam akka cabe nuun qaba. Bara 2000 fi akka Itoophiyaatitti 14, 12. 2012 cabe. Maasha Allah. 2012. Chaarjarri cabse jabaa moo laafaa? Walma keessa. Alright. Zabana kana chaarjii argatte? Huh? Eh. Chaarjii akkam? Ajaa'iba! Na gaafadhu haati sirreessi gaafadhu ayya lilleenna. Zabana kana dhaluu kanatti chaarjii argattee siin jedhe. Ee, argame. Chaarjii haaraa. Chaarjii haaraa. Fast moo? Fast moo, sa'a meeqatti guutu? Sa'a 3 malee fuul hin jedhu. Sa'a 3. Oh my God. Original jechuu kam? Maasha Allah. Maasha Allah. Original. Sa'a 3. Alright. Chaarjarri kararri isaa diimaa moo gurraacha moo daalacha moo biicaa? Diima, diima, diima. Diimaa. Abdii Dadar. Okay. Abdii, galatoom. Abdii, qo'a qo'a, bittaa gurgurtaa dura akka nu harkaa jedhe. Duuba amma chaarjara kam barbaadda? Ammaaf chaarjara hin qaban. Akkamiin hin barbaade? Dabalata malee yoo ta'e malee hin barbaadu ammaaf chaarjara. Yoo sun rakkina qabaate maaltu beekta? Biraa si ilaalla. Haarawatti bitame san dhiise, ammaaf chaarjara hin qabu. Mataan isaa akkam? Mataa isaa furdaadha. Furdaayyee. Furdaa. Duuba furdaa dheeraa si ilaaluu wajjin chaarjara santu bareeda. Furdaa dheeraa. Dhiisi, ammaaf normal no, ihe tamacheenyi naaf tolee jira. Fudhachuu jira kun, dhiisi. Taa immoo naan siin jee amma haa meeqatti si kannadha? Kum Akka Arsiitti moo akka Harargeetti si kanna? Akka Arsiiti malee maal? Okay. Akka Arsii. Akka Arsiitti namni naafi seentanii fuudhuu barbaaddan, janaajjanuu barbaaddan, gaafachuu barbaaddan, sii ta'a jettanii shaajara bareedan qabattanii itti haasa'uu barbaaddan 500, namni tokko 500. Yoo namni biteef immoo 1000n nama tokko. Sumayyaa. 1000n, 1000n 100, 1000n 100, 1000n, 1000n nama lama naqaaf. 1000n 200. Akka Arsii. Okay. 1000n 200. Yoo laal narratti haftes manuma keessaa qabbuute deemtee haftee haftee jee itti dhabe jee. 1000 katabaan isin jee giifti 1000 kanaan isin jee. Oh my God, jinni. Okay, naafi nama sadii qabdaati namatti. Nama sadiin maqaa keetiin ol baasa ni laallatta. Dhageesse? Dhommoqa dhommoqaan baasin. Dhommo fadhu haa dhommoqu, fadhu haa wanni ta'u. Jinni kasi yaade dhufte, wallaa jinni nan jira. Aya. Ani gadarra guyyaa guutuu jinni wajjaa oolan gaaf jala. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Saartuu itti aansi. Muutiraa kaafadhu. Jinni jinni. Saartuu, muutiraa kaafadhu. Jinni. Jinniin tuqinaa narraa. Jinni wallahi jinni narraa hin tuqinaa, dhageeffadhu. Maqaa kee? Saartuu eenyuti? Yaa. Saartuu eenyuti? Jinni. Saartuu Abbaas. Saartuu Abbaas. Iddoo dhalootaa? Jinni. Ani ka jinniiti. Iddoo dhalootaa, Saartuu? Haya. Okay, nan beeka. Saartuu, dhaggeeffadhu, chaarjara akkam barbaadda? Torban kee. Hin dalagu. Harkee lixaa. Haa? Torban kee dara. Oi. Dorkii kan dalagu. Meeqatti si gurgurama? Meeqa? Gabbara? 3000, 3000. 3000. Yaa. Waan kunneen kan nama. 3000. Anna intala argee ta'e warqiidhaa 3000 malee namni tokko seenuu hin danda'u. Dhageessanii, saartuun 3000 tun bitamtee tana lameenitti nama ol baasa. Urjii qophootte? Ayyee, akkam nagaa, Urjii? Alhamdulillah, akkam? Fayya wala, maqaa kee guutuu as boo dandeessaa? Bakka as baha gaafaan dubbadhe. As boo dandeessaa? Okay, as bahi wanni jedhama. Bakka as baha gaafaan dubbadhe. Eessa kun? Dirree Dawaa. Dirree. Amma eessa jiraatte? Annin beeka gaa, beekaa fi uummata dhageessuu qabna. Biyya Yukireeniin jiraadha. Yuukireenii. No, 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 Urji. Eessa jiraatte? USA? Kanadaan jiraadha. Kanaadaa. Waan ofii. Mee waan maal jechuun akkatti namni kan gurguramu? Akkamiin gurgurama? Qofa hin gurguramaa ni jedha. Tattooffadhu, diddibadhuutti qophaa'e. Mee nama si fuudhu, nama giiftii si kanneen si bituun si mana keessaa si ilaala. Nama si kanneen Hidhii tiyya laali namni hidhii ilaalee nama bitaa hidhii tiyya laali hidhiin tiyya asitti mul'attu moo? Nan baaftu kasaara wallahi. Odoo nama si bite anama 500 isin bitee asirratti isin deeffadhee waa bu'aa walirraa buufadhe. Wallahi si baasa wallahi si baasa namatu nan argine reefu ola seenaara malee uummata hin baasu waan qoy. Ka'ee diddiba dhuguura dhiqadhu kotturee haadha faatee maal akkanni abdiin tun. Bakara wallahi diba wallahi gatii abbaa ta'e abbaa wallahi teessan ooluma wallahi billahi teessan ooluma wallahi. Bakka jallisii taa'e nama meeqa qabda beektaa? Silaa gabbara arsiitii fi keetiif kanaafi tokkumaan. Gisee takkatti daalka yeroo takkitti gisee takkitti ola seenatti daal hagana bituu kiyya laal dhugaa rabbiin naja Oromoo jabeeffadhaa ta'a takkitti tana malee hin qabdanii furdoo ta'a. Dhaggeeffadhu simbine nama sii bite. Na baddisi na baddisi achi na baddisi achitti haasayaa na baddisi an argan. Bakka nama baddisan sani achi na baddisi. Ee na baddisi asitti. Rikardii cabsite. Rikardii cabsite dhaggeeffadhu. Wallahi na jiraadha rabbi. Maalumni Abdii Na dha. yaaddamsa wallahi amma inshallah. Ah ee rabbi chaarjii dhumatte qoy qoy itti suuqaa chaarjii dhumatte wallahi gatii guddoo baasaara. Chaarjii kamitti suuqatu deemu? Mee chaarjii? Chaarjii Laa kun dalagu qoy kan. sirkuu Qoy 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 itti suuqaa. Ee baate baate giseen banne bade chaarjii. iskiriina irraa baasii. Chaarjiin kami? Naayinatti haa. Qoy chaarjii qoy gadi keessaa dhumate. Akkas rabbiin maa nama geettan sawana rabbi nama geessu hin jiru bar na galchi jechuuf rabbii sodaadhuun jechuun qabdan. Anas tokko odis tiktok kanarra cufsiisuu deema sun. Mucaa xiqqaa tokko akkana oola. Chaarjii akkam? Of dhaqqabe of dhaqqabe. Chaarjii bal'aa moo xiqqaa qal'aatti suuyite? Badhaa badhaa nyaata badhaa. Dubba. Mobaayilaa bitate moo si chaarjii bite waan kanaan na dhibeera. Ati gurbatti kan afaan na soqiniti deem gara gabaa kan teeti hayi. Neegadu toormaratti chaarjii guutata. Urjii hojjette. Jecha siin qabu wallahi abdii kiyya jecha siin qabu ulfaadhu. Urjii Ibsaa siin dhaga'e. dhiifama gaa haadha faate tun rabba ishee haati faate akkuma girgirii uumti ishini. Iskiriinni cabee Cabee cabnis shittuurra jira. cabee tuttuuree jira. Hin cabne cabee jiraas. Hin cabnes cabee jira jechuun akkam jechuu? Jechuun cabee cabe jechuun addaan baheemi akkas hin taane. Numa baqaqe. Numa baqaqe. Way baqaquu. Baqaquu. Ayyee. Chaarjara chaarjara akkamtu baqeeti? Chaarjara laafaa tanaaf hin cabne. Chaarjara laafaa. Kanaa bar chaarjara chaayinaa hogguu haa bittan maraan marsiisaa original bitadhaa. Please please laalladhaa heerumaa wanni nuuf kanaa bara. Wallaahi lazim. Wanni nuti amma bultii namaa diigamtee dhumu jirtu laallatuu dhabuudha. Laalladhaa hoggutti seentan laalladhaa nama kana laalladhaa mee ol na fuudhu jaani hogguma jaalalleetu mee akkatuma ol na fuudhu jaani bakkuma jirtanitti akkatuma ol na fuudhu jaani. Sila chaarjariin hin caba isin jettan kam? Ee bata ana ani Har'a wallahi gatii baay'ee. Wallahi gabaa baay'ee baasaara na baddisi bakka nama baddisan sanii rabbi na baddisi mee achi wallahi. Uummanni na aara. Gabaan ta'a dafaa ta'e malee taanummaa a'uuzu billahi mina shaytaan. Kiingi booy maalumaan maal ta'e fayyoo rakkattuudhaa jedhanii qoy itti barbaadii. Maal itti barbaadan? Qoy qoy dhaggeeffadhu biiftuu. Wallahi teessan oolma siingoo kiyya jedhaa dhugaalii koo. Biiftuu gabaan ta'e cufamte sirra cufanii jiranii haadha faatetu sirra cufa naa fi atis ta'e cufamte ta'amma ta'a wanni itti barbaanna garuu immoo gaafii gaggaaba. Baddisi jedhaa na baddisi wallahi ijoolleen tiyya baddisi dhaarti na baddisi. Aboo rabbi si haa bal'isu gaafii si gaafadha urjii urjii irraa bitadheetiin wanni jaa urjii Yalla asin na gaafadhu na baddisi. sin gaafadhaa qoy atis urjii Si Ee baata ana. Wallahi baguma na baddifte wallahi laali ah. Abba wallaahi teessan oluma wallaahi rabbi kakadhe teessan oluma ijoollee tiyya wallaahi. Natsa si kanna moo? Jettaniin dhabina kadhattaniin dhabina gaafattaniin dhabina ta'an badiddellee isin hin didin kiingoo abdii tammaan an badiddellee isin hin didin ishi isinii haa jettu waan biraa isiniin hin jedhu ani. Galatooma wallaahi kiingoo abdii jinnii hundi keessa wallaahi hedduu takka isin jaalladha. Galatooma nurraa gabaa itti baafta wallaahi lazim. Anaa itti namni biraallee na rakkisa garuu wallaahi lazim rabbi guddoo bakka isin haa buusu wallaahi. Akka haadha faaxee rakkattan kanatti wallaahi rakkina keessa yoo isinitti raate rabbi isin raafu. Libbisikiitti dabale wallahi boo'inni naa dabale bar wallahi libbisikiitti dabaluun na baase akkam. Miira keessaa ittiin guddisini tajalaa bicha godhe. Amma laa dhaggeeffadhu. Isa akka urjii irraa fixannee tolchi deemna haadha faaxee qophaa'e sina siraatiin gaaffiitii adda baafadhuuti. Hoggana nama gaafatu jiru adda baafadhu. Yoo deebisaan bahe. Baay'ee. Urjii Ibsa. chaarjara akkam barbaaddamu? Ani chaarjara bifaa wajjin barbaada. Bifa akkam? Bifaan ani barbaadu gabaabaa, Gabaabaa, furdaa, laluu, moluu, qabu. Hayyee, Nama hin baranne yoo ta'e silaa gaarii. Hayyee. Chaarjarri waan sanii miti, bifa sanii miti, chaarjaru. Chaarjarri haa akkam, hudduun isaa haa akkam, mataan isaa haa akkam, mobaayilli keeyoo akkamii chaarjara akkamtutti ta'anii beektaamii kana. Namicha kana yoo ta'e ati wanti jechuun sitti hin ulfaatu chaarjaruma jabaa ta'uu qaba. Anchen. Okay. Gabbara akkamii gabbara meeqatti si kanna natsan si kanna moo? Ani gabbara hin barbaadu. Okay. Anaaf kannaaf ulfaata. Waamar okay. Gabbara siif kanaaf. Natsaa macarrashaan boodara si barbaada gaa haftuun manatti macarrasha irraa warri gabbara malee gurguramu. Eeggadhu si. Dhageesse? Okay. Okay. Haadha faatetti deeme. Okay, haadha faatee jaalatamtuu fi kabajamtuu giifti giifti moo maal jennaan? Haadha faatee haadha dubraa. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Maqaa kee? Maqaan kiyya haadha faatee jedhama. Haadha faatee. Haadha faatee. Iddoo dhalootaa? Tiktookii. Tiktookiin maali gaa? Arsii. Amma eessa jira? Kaayiroo. Umriin tee meeqa? Gadda wallaa 22 naan jedhe warri keenya gaafannaan. An sanuu amanne 21 ture garuu. Umriin tee meeqa siin jee haadha faateen qalladiniti? Warri keenya 22 naan jedhe an garuu 21 beekatama warra keenya saniin na qabi. Warri herreega warri bitiyya beeku jammare kunoo jala kanaa. 21tti si qalbuma takkaan hin saalottu. Warri herreega warri bitiyya beeku kunoo jala kanaa. Xiqquma illee hin saalottu. 21. 21 targaa sanatti mi'a haadha faatee 28 geesse. 22 lama kalaas lamaan qabi lamaan. Okay, 22. Jaalalaan qabamtee tana dur. Qabamee ka'ee rabbi harkaan deebise. Qabamee ka'ee harkaan deebise. Akkam si goote? Jaalalaan qabamee jaalalaan qabamee ture garuu abbaan ani irraa jaalalaan qabame sun waan naaf hin hayyamneef inni naaf hayyamamaa yookaan ajajamaa waan hin taaneef wanni ta'amu hin jiru gatii jedhuu fi maashii kiyya gara of duubaatitti deebisee tuman akkasitti raafe. Caalleen sin jedhe iskiriinii yaamu. Laa haasaa inni sitti haasoo adda baafadhu ati laa ibsaan nama shawwata. Laana dhaggeeffadhu. Jaalalleen hin qabdaati. Jaalalleen qabu siin jedhe bara. Duuba amma kan siin jiru iskiriinni kee cabe moo hin cabne? Waa'ee nuti waan irraa. Kaleessa irraa jijjiire hin cabne wallaahi. Amma faara jechuun kaleessa wal. Ayi. Iskiriina lukalameen jidduu sun cabee moo hin cabne siin jemiyyoo. Luka lameen jidduu haa bada'a. Gadheelma galaafatti. Haadha baate. Arsiin jedhe barraan yoo durbummaa na gaafataa jiraatte qajeelatti durbummaa ammoo hin qabaani. Dubrummaan jedhamtu. Iskiriin hin cabneef deemtaa maali? Ati durbummaan kan dabarjamu ifti deemtamti qajeela yoo si horomeesse hin jirti. Rabbi rasuulii jedhaan akkuma yoo hin godhin qabee ol rakkeessa. Iskiriinni kee akkana ta'e cabuu bira dabre nan beeka iskiriina. Gilaasii jechuun kan irratti laxxafan san akka inni hin cabne kan dhoorgu san hin beektu iskiriin. Laa laa wallaa hin cabne. Wallaahi iskiriinni kee cabaadha lafaa ta'e hin kijibin inuu tara lama qayyarta siin jedhanii waati. Yaa habiibi dhageeffadhu iskiriinaan silkii tiyya iskiriina malee iyyuu hin qabadhu. A'uudhu billaahi mina sheexaana rajiim. Haadha baate Ah. anama iskiriinaan anama iskiriinaan si gaafatu jiru waa'ee silkiitii miti waa'ee keetiiti ati laa dhaggeeffadhu laa example dhaggeeffadhu fakkeenya fakkee haadha baatee na dhaggeeffadhu sa ati Si dhaggeeffadhu dubbadhu. Ijoolleen karaa nama hin saalfattu. Hayyee. ati mobaayila dhaggeeffadhu gaa Sayyoo na gaafataa jiraatte siin jedhee bara amma akka koomentii gara barreessaa yoo taate anni qabaa anni qaba hundi isaa akkuma nasraa gursum jette qaamni kiyya hundi cufa. Wayyoo wayyoo anama sanattiris ati garuu dubbiin adda asii galtu waan san keessa waa hedduun si gaafatu jira ati mobaayila mammadoon immoo chaarjara Baay'ee dabboo. akkaataan itti si gaafadhu ati mobaayila mobaayila jechuun gaa mobaayilli kana iskiriin akkana ta'a ni cabaa gilaasii qabaa kafara duubaa qabaa chaarjarri immoo kan suuqamu kana gaafa mobaayilli chaarjiin akkatti itti suuqamte bultiin qajeelte jechuudha. Baay'ee. Kana irraa si gaafatu deema chaarjaras haa akkam akka barbaadu siin natti hima waan kana mara waan kana daasii baatu. በጣም ሀያ Amma kan si gaafadhu gilaasii ni qabaa hin jee iskiriinni kan hin cabne irraa cabee jira gilaasii ni qaba. jedhan. Haadha baatee nyaata si gaasa. Dubbii tana ija siyaasaatiin ilaaluu na barbaachisa. Hin qaba hin qaba. Naayis argatti namni gilaasii waliin deemu beekamu abbummaan fadheewu. Okay kabarii ni qaba kabarii duuba namtolcheedha moo chaayinaa irraa itti bitatte moo kan uumamaa qaba kabarii duuba. Neecharii qaba neecharii. Neechariin maali gammayyuu? Neechariin jechuun uumamaan si biyya faranjii jirtan natti fakkaate. Biyya faranjiin jiru dhaggeeffadhu afaan Oromoo haasa'e. Uumamaan qaba. Uumamaan qaba. Chaarjii zabana kan argatte Uummata akka rabbi natti hin beeku. amata meeqa eega chaarjii goote? Amata waggaa walumaa gala waggaa 8 naannoo waggaa 9ti. Waggaa 9 guutuu chaarjii itti godhu bakka baatiriin du'ee ure du'ee jira baatiriin. Maraa marsiisuu qabna. Du'een jiru rakkoon qaba. Wallaahi baatiriin du'ee jira. Duuba waggaa 8 guutuu ati haadha faate moobaayilli kun chaarjii natti suuqii law baatirii fuul ni nyaata ni dhuyda intala ati nama maaliif sin gaafanne takkaa chaarjii? Laa uummata akkana hin gaafanne. Ilammatti chaarjii moo si gaafataa hin jirtu? Wallaahi kijibdee jirtu. Wallaa nan gaafanne maal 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 rakkoo qaba nan gaafanne. Chaarjaru Maaliif ana yeroo baay'ee kan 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 jedhu kan na gaafatullee ijoollee xixiqqoodha waan ta'eef nama akka lubbuun tiyya feetu waan hin arganneef nan gaafanne. Sunnaa salaatii. Sunnaa salaatiidhaan jedha abdiin akka. Chaarjara hin gaafanne. Chaarjara hin gaafanne. Duuba akkamitti akka daleettu adda bahee naree yoo chaarjara hin gaafatin haadha faate. Ka dalagu ofitti. Yaa anoo ni dhagaa du'e. Ni duute bakka. Ka dalagu ofitti achi booda dhagaa du'eef dhagaa jiraa laalta. Ka dalagu ofitti. Maltiin guunna bakka kana. Kana yoo chaarjara dhabnes maltiin guunna abshir. Maltiin ni beektaami? Usaa motorri keessa naa du'u warri motorri isii du'eera jettanii isin warri motorri irra qabbanne. Sii jeeree sii jee motorri du'e naan jettee maal hin jaal? Sii. Ani hin jenne bar isaantu koomentii jalatti motorri irra qabbanaa du'eera jedhan uummanni motorri irra qabbanaa isin kan warri motorri irra qabbanaa. Rakkoon qabu mana ibsaa abbaa jalatti mootarra yoo du'ellee mootara biraa finnee irra gaxxamna nuti rakkoon qabu. Ati waannan yoo dhagaan du'ellee dhagaa baafnee qayyarra. Waan tokko hin jeen. Gaafa Obboleessa fi maamaan lafa ittiin du'e irraa useeti haayi. Okay. Haadha faateen dhaggeeffadhu. Gabaan ta'e ho'i ta'e dhaggeeffadhu. Saadiqee galatoon. Hot ol jii. Allah. What mootara jijjiiruu qabnaa please. Ammee nama saalfadhu saalfadhu namatti tola. Okay, sirraan dhiisaa amma gaafii lama si gaafa. Kanneen lameen tana nu adda nu deebiftee san booda ammaa chaarjara akka barbaaddu siin dhaqa. Ayyee. Galatoon Saadiqee. Naa galatooma wallaahi naa galatooma. Okay, yeah. Aya. Chaarjara akkam barbaadam? Chaarjara. Chaarjara maalii ka silkii moo ka maalii bantaati? Ka mobaayila keeti. Nama amma ka haati faatee miliqu. Wallahi miliqin. Situ miliquuni. Dhugaa himan. iPhone moo Samsung moo? Chaarjara. iPhone moo Samsung? Samsungiidha. Samsung. Saadiqee kolfaa nyaattaa kottu saadiqee. Okay, Samsung qal'aa furdaa dheeraa moo gabaabaa furdaa dheeraa? Miliqini. Haara seeraan naa deebisiin milituu suni miliite harkoon qabu. Gabaatee tiraa miliite malee nurraa himiti. Nuti hedduu jira inoo. Naaf inni jirti, sirkannaan ni jira, urjiin jirti ni gurguranna itti ol galchine. Gurguradha deema abbaa barbaadan itti galchaa maal godhaan haayi. Ati bar gaafiin ati na gaafataa jirtu gaara Kilimanjaaroo caala naa ulfaataa jira. Ati chaarjara barbaadu natti himtu silkiin teeta duute tana. Silkii duute qabdee. Haa duutu deema rakkoon qabu baga duute haayi. Kanas ati waa'ee chaarjara bira darbe kanas waa'ee chaarjara bira darbe waan biraa na gaafadhu. Silaa chaarjara bareedaa sii fida akkasa horsiis galtee akkanumatti gootaa bara. Maashaallah. Amma wallahi chaarjarri amma isaan sii kana 800 sun meeqa nam saddeet sii bitti nam saddeet 80,000 tun. Rakkateen hin deemu. Nama 80 kana yoo keessa naan ta'u kabira. Asii bitanii kabira ol sii galchu. Yoo 80 tara tara nasiiba kee. Tokko taas dhufus hin ta'u gabbuusi takka. Tokko taas dhufu hin bu'u gabbuusi lama. Tokko taas dhufu. Dhageesse? Aya ishii maal filata maal filadhu naan jedhaarta ishee ati. Chaarjara akkam barbaadde? Qal'aa furdaa moo furdaa gabaabaa? Olmatti jala Furdaa gabaabaa deebii sirrii rakkoo hin qabu. Deebii sirrii rakkoo hin qabu. Sii meeqa? Hayi. Kam naan jette? Furdaa gabaabaa. Hayi. Warri chaarjara furdaa gabaabaa qabdan barreessaa barreessaa. Eenyu jettanii barreessitanii? Amma nama shan nama shan kasibiti abdii dadar nama tokko nama tokko jinni nama tokko nama lama jinni nama lama masaadike. Dura Abdii Dadar jettanii barreessitan. Abdii Dadar. Abdii Dadar. Shanin kana keessa ilaalee nama afran kana keessa ilaalee sabboota lama. Abdii Dadar. Abdii Dadar follow godhataatti Abdii Dadar jettanii barreessitan. Chaarjara furdaa gabaabaa ta'e rahaat faate furdaa gabaabaa ta'e. Akkuma dhuftaniin viidiyoo kanadha. Haadha faate? Haadha faate? Laa ilaaha illallah.